Boodarra torbaan takka waggaa teessu madaan tun bakki inni gube tun taan taan dhootee taan taan dhootee, "Yaa Khabbaab kiyya, fayye, ibiddi na qabate sanarraa dhaame, garuu madaa tanaatutu na sodaachise" jechuudha. Madaan tun taan dhootee taan dhootee narviin isii wal gadhiisnaan torbaan takka booda duute namtitti. Ilaa lubbuutti illee jalaan hafne jechuudha Rabbiin. Kadhaa isaa san qeebalee. Awwa, Rabbii yoo isaa tahan namaan ta'u uummata keenya. Yoo atummaa dhugaan isaa taate, mee dhuguma keessa kee kana if madaalime. Haasibuu anfusakum qabla an tuhasabu. Osoo inni sin madaalle dura if madaalii dhale. Mee keessa keenya kun dhugumaan hangam takka Rabbitti amanee jira? Khabbaab Rabbiin aayata buuse. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Nama Rabbii isaa sodaate rakkoo keessa jiru keessaa bahima isaaf godha. Wayarzuquhu min haythu laa yahtasib. Isa razaqa Rabbiin bakka inni takka irraa hin harkadhee yaadin irraa jedha Rabbiin. Aba obboleessa, ganda feete keessa jiraadhu. Rakkoo feete keessa jiraadhu. Yoo feete mana hidhaatis jiraadhu. Yoo feete waan feete keessa jiraadhu. Ati Rabbuma qofa wajji jiraadhu. Wallaahi, warra ala jirurra ati mana hidhaa keessa jiraattee irra caaltee mul'atta booda waggaa gabbaate. Akkatti si baasu kabajaa si godhee gas si baasa. Miskiinummaa tana keessaas gara tujjaarummaatti waggaa si baasu akka malutti si baasa Rabbi. Namni dhugaan Rabbi wajji jiraate wayarzuquhu min haythu laa yahtasib. Waniin isin gaafachuu fadhu, hangam takka dhugaan nuti waan nu kana irratti alhamdulillah jechuu jirra? Hangam takka nuti ni'imaa keessa jirru tana galanni ka Rabbii jechuu jirra? Wain ta'udduu ni'mata Allah laa tuhsuha. Ni'imaa Rabbii isinii kanne odoo lakkooytanii fixuu hin dandeessan. Olis cinqii tana keessa nu kaa'anii, as ganda kana nu fidanii, as maarree nu godhanii, warri kana haasa'u yoo jiraattan ammallee. Ganda kan barbaaddaati addunyaa tanarraa meena. Gandi ati barbaaddu kun kam? Ganda Rabbii keetii hojii taatee ganda uummatta. Namni Rabbii isaatii wajji jiru, Allahumma anzilnii munzalan mubaarakan. Yaa Rabbi, qubsuma bareedaa na qubsiisi. Ganda na fakkaatu na qubsiisi. Akkaan fedhu san naa ta'e jee qubsuma mana isaallee, mana akka keessa galuu fedhuullee, ni'imaa akka argachuu fedhuullee, jiruu akka jiraachuu fedhuu qalbii isaa keessatti jiru san Rabbi isaa gaafata. Allahumma anzilnii munzalan, qubsuma yaa Rabbi mubaaraka barakaa qabdu na qubsiisi jee Rabbi gaafata gabroonni Rabbiitu. Rabbii isaatti hidhaadha qalbiin mu'minaa. Rabbii isaatirraa waa harkata mu'minni. Wallaahi, laali. Xiqquma takka qalbiin ta'e akkana walaa walaa shantam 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 si taanaan, dhiiroo gamana moo gamana gamana bootunis numa taatii dhiisi, bootunis numa taatii dhiisi jechuun qalbii ta'e keessa jiraannaan, jiraattee du'uun maa rakkina qabu? Ni jiraatta, ni duuta bakka. Nama jiraatu akkanuma jiraateetuma ofirraa du'u ni jira. Bas boo garree dhiisi, jarri kaanuu maarree ta'e maarree ta'e hin taatu siif. Ati Islaama, akka Islaamaa sanis sii taate yoo sii taate. Siin jechuu barbaanna. Akkumaan isiniin jee, hojjechuunis dalagachuunis garri isin deemtan gamana ta'uu qaba. Eenyu? Ummi Sulaym. Ummi Sulaym dubartii jabduu Ansaaraati. Dubartii tana Abuu Xalahaa nama jaaniin fuudhe. Abuu Xalahaan mucaa tokko irraa harkate. Nama hedduu jarjaru, nama humnaan jabaa, nama bareedaa namaati. Hoggaarra harkatu dubartiin tun ilmoon tun akkuma dhalattee guyyaa muraasa geesseen abbaa manaatii bobbaa jiru duute. Hoggaa duutu mammarteetuma keesse bira. Haati silaa dubartiin xabi'atti akkasii miti. Mee laal, dubartii Rabbii siitii ijoolletti hidhata qabdu. Rabbii sii irraa abdii qabdu. Hogguma mammartee keesse. Abaa Xalahaan gizee dhufe, mucaan kee du'e jettanii nam takka itti hin himina, anaatu itti hima jette. Dubartii harka dheettu hin jirtu bara. Hin jirtu. Anaatti hima malee nam takka itti hin himina. Abuu Xalahaan akkuma ol seenee mucaan dhukkubsatuu isaa quba qaba. Mucaan kiyya akkami jette. Isiin gabbaateetuma tolfattee dibattee dibattee shaa jettee huccuus ta abbaa manaatii uffatan tana uffattee ahlan wasahlan jettee dhaqxeetti maramte. Akkoo mucaan akkami jeen isii ta bishaan fakkaatu tana ta maashaa Allah fakkaatu tana arke. Hay xabiyaan dhiiraa sensitiiviidha duuba. Akkuma kanatti isii hisaaba ala lookoo maal fakkaattu tana taate arke akkaan babbareeffatte arke irraanfate. Fuutee nyaata nyaachiftee tattaphachiiftee wajjiinis rafte. Irraanfate mucaa ullaalle inni mucaan bar du'ee jira bar ciisu jira. Wajjiinis raftee taphachiiftee hoggaa inni tapha quufe. Gammade haadha manaa isaa har'a maaltu maal ta'e jedhu ati mana kiyyaa har'a ta durii irraa adda akkam hoggaa inni jedhu. Yaa abbaa mana kiyyaa namni tokko odoo liqii si kannee liqii san naa deebisii je'ee si gaafate liqii san kaate harkaa qabduu fi deebisuu fi dandeessu akkam goota jettee gaafatte. Abbaan liqii naa kanni je'ee moo ee na nin kannaaf haa je'een jechuudha. Mucaa keessa barigaa jetteen abbaa nuu liqeessee fudhate. Hi! Ati osoo mucaan kiyya lubbuun baatee jirtuuti waan hin taane hunda na lallaaqqachiistee akkana kana na goggoota. Satu namtittiin akkam godhatti jeetuma jarri imaanni isaanii jajjabaadha kabalaan itti hin deemne aare. Ka'ee dhaqee rasuulatti himate. Sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi haati mana kiyyaa akka malee na goote jedhe. Waan akkanaallee rasuulatti himatan jarri abboreessu. Imaanni isaanii rasuula Rabbiitti hangam takka gahaa laal. Jaartii isaaniillee gizee irraa rakkatan rasuulatti himatan. Hayaatii kullu haalillah warra jedhe jechuu jarri. Rasuulatti himatan rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi aboo wajji raftee jirtaa jee gaafate. Akkana na goote jennaan. Ee wajji rafe jennaan. Rabbiin hirriiba keessan keedaa san keessa barakaa Rabbi isiniif haa kaa'u jedhe. Rabbiin osoo baatii 9 gizee geessu mucaa kasanirra bareedu dhalte. Deesse. Mucaa kana deessee mucaan kun haafizul Quraan ta'e. Mucaa beekamaa warra Madiinaa ta'e. Mucaan kun fuudhee ilmaan 9 dhale. Ilmaan sagaluu caalimoota gurguddaarraa haafizul Quraan hundi isaanii ammas. Jarri akkatti waa fuudhu beeka yaa obboleessoo. Argitanii namni rabbii ifiitii hojii jiru haa dhugaan rabbitti amane. Waan namni rakkatuuf hundaaf hin rakkatu hattaa lubbuu ilmoo isaa tabaateef illee hin rakkatu argitanii. Rabbii sanitti abdii qabatu. Aboo namni rabbii abdachuu beeku. Wallaahi isaatu rabbi irraa waa fudhachuu beeka. Mucaa du'ee jecha booyaa ooluun faayidaa hin qabu sila. Mucaa du'ee jecha manni kun guutuu waliin hin deemu mucaan. Dubartii dhaylii qabdu ta rabbii isiitii hojii qabdu kana fudhattee kaaniin fudhadha beekti du'a. Abbaa manaa isiillee kan dogoggorre akka inni halkan guutuu yaadaan hin bulle bashannansiisaa bulchitee Rabbi irraa mucaa san fuute duba namtittiin tun. Haa baleessa rabbi irraa waa fudhachuu hin beeknu duba nuti. Eessa jira nuti? Kanaaf eessa jira? Ni kottaa ifaa mitaan dhufe. Gisee hunda akka hin taane jirra gin if quban qabnu. Hariiroon anaa fi rabbi jidduu jirtu akkamii takkaa laallee hin beeknu. Numa fiina. Fiiguu qofaa miti. Ifiis yaadachuu qabna ummata keenya. Nuti ummata abboonni isaanii masgiida ijaaraa imimmaan yaasu. Nuti ummata takkaa abboonni isaanii yoo rakkoon takka dhufte masgiida galee rabbi kadhatu. Nuti ummata yoo rooba dhabe rooba samii jiru rabbi irraa gabbuusuu beeku. Akkas hin turre abboonni keessan ni yaadattanii gaafa baadiyyaa jirtan. Akkas hin turre. Nuti ummata rabbi irraa waa fudhataa ture hawaasni isaa. Garuu nuti akkanuma jidduu tana taanee namoota biraa warra rabbi irraa fagaate wajjiinis jiraachaa. Akkan tattaane kan tattaaneen if haa yaadannu, if haa hubannu, waan irra jirru tokko tokkos haa dhiifnu isiniin jechuun barbaada. Akkaataaleen tattaane tokko tokkos dhiisaa if jijjiiraa deemuun, reformiif godhaa deemuun nurraa haa jiraatu isiniin jechuun barbaada. Ummata keenya. Wallaahi, bakka tanaa yoo nuu sirroyte, wanni hundinuuf sirroyti. Bakka tanaa yoo nuu tolte, wanni hundinuuf tolte. Keessa kana bakka waa muratanii. Kiji hayyichi tokko, "Keessi kun fal'aanaa," jedha. Manguddoon teenyas akkanuma itti bara. Keessi kun fal'aana. Keessa kanaan namni waa furata. Gariin keessi kun fal'aana sukkaraati. Fal'aana sukkaraa jedhanii xiqqashaa tokko jiru. Warri keessi kun fuudhuuf akkasuma takka. Gariin keessi kun fal'aana marqaan nyaatan yookaan shuumoon nyaatan kana. Gariin keessi kun cilfa, hangi inni fudhatu wayya. Gariin keessi kun baaldiidha. Waa wayya fudhata. Gariin keessi kun marmii ga'a. Gariin keessi kun roottoo ga'a ture. Akkitti waa fudhatan kun, hangi roottoon fudhattuu fi maankaan fudhatu wal qixa. Garii keessi kun maankuma ta'eetu maankaan isaa garagala. Niin fuudha gisee jee gara duubaa kana ammaan lama fuudha. Keessi keenya kun yoo tole, waa hedduu nuu fuudha jechuudha. Rabbuma sanirraa waa. Warra keessa isaatiin waan gurguddoo Rabbi irraa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Warra keessa isaa tolee waan gurguddoo Rabbi irraa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Iimaana keessaa keenya kana tolchee warra Rabbi irraa waa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Uummata keenya, diin keessan Rabbi isiniif haa sirreessu. Diinagdee keessan Rabbi isiniif haa sirreessu. Ilmaan keessan irraa Rabbi isin haa gammachiisu. Jiruu jiraattan irraa Rabbi isin haa gammachiisu. Mana akka jiraachuu feetanii, jiruu akka jiraachuu feetanii, hayaata akka jiraachuu feetanii Rabbi isin haa jiraachisu. Ol deemuu malee gad deemuu Rabbi isiniin haa didu. Milkaa'uu malee kasaaruu Rabbi isiniin haa didu. Aboo, hulaa riskii ta kara kana deemtu hundi maaganni isinirraa haa ta'u. Maaganni gara keessan haa ta'u. Maaganni gara keessan haa ta'u. Dargaggeessaa fuula Rabbii duratti bareedu, diinagdeen isaa bareedu, kan Rabbi irraa waa fudhatu Rabbi isin haa taasisu. Osoo immoo isin millionaire yookaan billionaire taatanii, ammoo osuma qarshii 2000, 3000 qabdanii masgiida akkanaa ijaartanii, osoo biliyeena miliyoonota baay'ee Rabbi isin roobsee akkaawuntiin teessan gugguutuu taate, masgiidni isin keessa jirtan waa kana fakkaata. Waa hedduu jijjiirtanii uummata warra niyaa qalbii keessatti yaaddan hunda Rabbi isiniif haa kennu. Niyaa qalbii keessa yaaddan hunda Rabbi isiniif haa ta'u. Karaa fagoollee ta'uu baattu, ganda kana ganda bakkaan galurraa hanga asii jidduun imaltuu ni taati duuba. Yoo Rabbi isinii kadhadhe, Rabbiin ni qeebala jeetii yaada. Du'aa'iin namaa gabbahee tokko qeebalamtuudha. Rabbi du'aa'ii tiitan isiniif haa qeebalu. Dardara keenya ka hujiin wanni hojjetu dhabee rakkatu osoo hin ta'in, hatamiin hojjedhaan isa rakkise. Aboo, Abdurrahmaan bin Oofi tokko kije, "Aboo, akkuma kanaan irraa taa wallaala," jedhe. "Dhagaallee ol qabu daafumaa jala natti asii haa," jedhe. Aboo, dhagaallee ol qabdan daafni jalaa isinitti asaa yaa. Ati kana jennaan Rabbi mashaqqa dalagaanis Rabbi mashaqqaa isin hin kaayin. Garuu immoo harkachi laattaniituma Rabbii warra dubbisu Rabbi isin haa taasisu. Oo, bakka hin taane dhiibatuumi, Rabbi warra bakka beeku Rabbi isin haa taasisu. Warra bakka beeku Rabbi isin haa taasisu. Hoggaa Rabbiin siin fedhe, oo xiqqishoo takkaan itti chibaata baata duuba. Warra xiqqoo takkaan itti chiba'u Rabbi isin haa taasisu. Jaa tokkotu gisee hedduun dubbadha. Suudii tana dhaqee dalagachuun qabu, miskiinummaa baadiyyaa tana dadhabee jee kee Suudii tana dhaqe. Taarii bacaccabsaa bahara maarree rakkoo dila tana tarkaanfatee Suudii gisee dhaqu dhabe dalagaa. Hin jirtu jedha achis dalagaan. Dalagaan idaa nama Rabbi kannee farga jirti abbira. Edaa Rabbiin bakka ni gaati. Riskiin bakkuma Rabbi kaayee jirti edaa. Amma afaan itti wallaale. Aboo, mucaan nama imaana qabu. Mee dhaggeeffadhaa, dargaggoota keenya isin fayyada. Mucaan nama imaanni isaa jabaadhaati. "Ani," jee, "akka itti Rabbiin kiyya naa kannu, Makka Kaabaa jala dhaqee du'aa'ii godhachuun qabaa," jedhe. Akka Rabbi dalagaa naa kennu. Dargaggeessa keenya, akkanuma jechuun waan laaftuu miti beeka. Yaadachuu waan dandeessu beeki gaafa Rabbi si cufe. Mucaa kana Rabbiin baneef duuba. Kaabaa jala dhaqee du'aa godhachuun qabaa jedhe. Kaabaa jala dhaqee, yaa Rabbi, ani dalagaaf hin biyya tana dhufe. Si wajjiin illee wal harkadhe. Kaabaa teetillee na ziyaarsifte, yaa Rabbi galatoomi. Yaa Rabbi, yaa Rabbii Kaabaa tana uumte. Yaa Rabbii Kaabaa tana. Yaa Rabbii Kaabaa tana. Yaa Rabbii masjiida kanaa. Yaa Rabbii bootaa bareedduu tanaa. Yaa Rabbii hayya dalagaa naa kannee hijeetu. Kadhate dalagaa.